karatti qabsoo teenya kan cabsaa ture tokko kana. Kan lamadaan waliigaltee uummata Oromoo kana maaltu kutee hojjette har tokkoon hiyyumaas natti fakkaate ilaalcha kiyya kun. Namni beelawaan bakka itti garaa guuttatutti deemaa obboleessa. Aboo an qonqoo tanaan du'ee obboleessi rakkoo keessaa haa bahu hayyuu muraasa ta'a yeroo san keessatti. Way wal somnaalee kana waan ta'eef wanni qabsoo naaffisee qabsoo gufuu qabsoo Oromootti gufuu ta'e hiyyummaa fi olola diinaati. Diinni bifa hedduudhaan aadaa nu cabsuun tokkoffaa bara gabrummaa keessa bari yeroo Minilik biyya weeraru san maal dalaganii beektaa? Ayyaana Oromoon kabajattu ka irrechaa kana dhabama kaaye. Tokkoffaa sanirra babe warra waan san maqaa dha'u bakka isaan iddoo isaan itti irreeffatan hunda kaan buqqisee kaan warra ijaaree kaan waraanaa godhe. Lafa babbareeddu Finfinnee jechuun tun bari burqaa bishaaniitiin Finfinnee jaanii barboo. Akkana ta'uu beektaa boo jaamaddaa. Finfinnee jechuun bishaan maqaa san fudhattee magaalaan akkasitti naannoytee sadarkaa tana geesse. Shaggar turte bara abbaa keenyaa xiqqoon jirti. Lafti isaan amma kanatti irra caffaran tuni masnoo shankooraatii fi muuza bar burtukaanonni Awaash kanneen ilaa Karrayyuutti kun jiru bar dhiiga Oromootiin mayre. Boo jarana dhiiga Oromootiin mayre. Dhiiga Oromoon nyaannee bar sossoo'uu dadhabnee laal. Bakka gumaa baaftu dhiisi seetiifuu gumaa nyaatte osoon beekamin nyaattee beeka. Kanaatu haddaan ilaa hangaa irraan tana hafuura nukutee beekaa nu keessa mataa qabanii rasaasan. Hin beekuree kun harka marateetti itti ilaala. Maal haadha keetiitiif maal godhuu deemtaan jiru? Isa fuudhaniini. Sheemiin guddaan wanni qabsoo tana akka isiin hin kaane burkuteesse tokkoffaani ani inni maal naa dhabaan ta'u boru si dabraa. Hay karaa banamaa bar misni kun duraa kanaan karaan si baname. Xurleeniin an sirraa dhorku yoo akkam xiqqaate wahiin sirraa ittisa. Matuma keetiif jettee na dandamachiisu sirra ture. Harka marattee gizee teesse anaan kutan borusiin kutan. Galata Rabbii amma barootaan an biyya gallakkisee amma biyyarraa bahe kana keessatti yeroon amma jiru kana wanti na gammachiisu beektaa? Waraanni amma jiru kun waraanni amma dirree gubbaa jiru waraana bilchaataadhaa jeetii yaadu. Maaliif yoo naan jette waan hojjete teknooloojiidhaan carraa harkatee yeroo sanitti bakka si dhaqqaba. Bakka diinni jiru ni arga. Hin bitamu diinaaf. Hin sobamu. Hin garree warra qabame. Gurbaa tokko ka Gujii keessa qaban. Hin agarree ka milishaan akkana mataa dhiitaa wanta godhu hin agarree. Yaada tokkoon kennine namni sun. Yaada tokko akkasuma kute malee maal jettan hin jenneen kan uummata sadi maali jette. Aboon dubbattu ni seeqaa akkam hanga lubbuun keessaa baate. Dhaloonni ammaa dhaloota akkasiiti kun na gammachiisa. Ambar uummata Oromoon natti iyyaa gaafa dura boo maaliif iyyata namaan akkana rasaasa afaan keessa kaa'ee jira. Karaarra naqanii uummata bakka karaan akkanatti kun gubbaa dhufee kun akkana qaxxaamuru kanatti yeroo dhaqan.